Illee sahaabaan illee wal khallafanii, khilaafni min ahdi asbaab الخلاف الاختلاف في أسباب في تفسير النصوص، والثالث الاختلاف الأدلة، دليل والدي ده كن هذا الدليل يحرم، هذا الدليل يحلل، kun حلي irratti dalalaa، kun haraamummaa irratti dalalaa، kun yookaan karaahii irratti dalalaa. يوجد اختلاف الأدلة. كذلك من أسباب الخلاف بلوغ الدليل وعدم بلوغ الدليل، هذا الصحابي ما بلغ عنده أو هذا العالم ما بلغ عنده الدليل وهذا بلغ عنده. كذلك من أسباب الخلاف الاشتباه والالتباس. كذلك من أسباب الخلاف بالذات كف كفقهاء كمعتزلة فا يودي كور جهمية فا الإعراض عن أساليب العربي واستخدام أساليب المستحدثة من أساليب اليونان. إمام الشافعي مال حرملات راوديس: ما جهل الناس ولا اختلفوا إلا لتركهم لسان العرب وميلهم إلى لسان أرسطاطاليس. كتابة أسلوب يوناني فسرني، ترجيح أساليب القرآن على أساليب اليونان، في رسالة لابن الوزير اليماني. أسلوب أما ور جهميان فا أسلوب القرآن كان كعربا الراباسني كأسلوب يوناني نتفسرني، سببان خلاف قدتيف كان الشافعين كوني ور خلق القرآن يتشوفا، نفي رؤية الله تعالى وغيرها، أغلبها بسبب الجهل باللغة العربية وأساليبها من المعاني والبيان والبديع. كن اللي والله يخاطب وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قوم ليبين لهم. يقول السيوطي أن من أراد تخريج القرآن والسنة والشريعة على مقتضى قواعد المنطق لم يصب غرض الشرع البتة، فإن كان في الفروع نسب إلى الخطأ، وإن كان في الأصول نسب إلى البدعة، وهذا أعظم دليل على تحريم هذا الفن، فن المنطق، فإنه سبب للإحداث والابتداع ومخالفة غرض الشارع، كفى بذلك. في سيوطي له رسالة في المنع من تعلم الفلسفة. وهذا على كل حال. Wanni asitti kanatti tawassu'an taanu risaalaan Ibn Taymiyaa takka، رفع الملام عن الأئمة الأعلام. فيه رسالة لشيخ الإسلام ابن تيمية اسمها رفع الملام عن الأئمة الأعلام، أي رفع اللوم والعتاب عن الأئمة الأعلام. علماءني wanni wal khallafaniif sababaan maalii jechuu yoo booye lawmii irraa kaafne. Risaalaa san osoo bitanii qoodanii jechuu Sheekh Muhammad Nuufaatti himee ta'a. جاء الوقت لو كانت موجودة لدينا قرأناها، هي نفسها. شيخ الإسلام ابن تيمية يلخص اختلاف العلماء، شافعي، أبو حنيفان yookaa sahaabaan maaliif wal khallafanii yoo jenne tokkoo aalatuun qabnu, sababaan yookaan daliilatu ittiin gahini, yookaan itti gaheet gara biraa itti fassaree, yookaan karaa daciifaan gahee, yookaan daliila biraattu bira jira. شرح كثير من العلماء رسالة yoo qara'an hedduu deebi'an. Kanaafuu Qaasimiin ماذا قال في هذه الرسالة؟ مع أنه رسالة قليلة، ورقة 30 ol hin taatu، لو رحل الإنسان في طلب هذه الرسالة إلى الصين لاستحقت لو القاسمي هذه الرسالة، لأنك تعرف أعذار العلماء. gisee garii hadiisa kana، hadiisa sahiha kana maaliif khallafe، maaliif akkana ta'ettee عالم kana lawmii gootu. لا، لكن لما تقرأ هذه الرسالة يكون عندك أسباب الاختلاف وأعذار العلماء يكون واضحة لديك، فهي مهمة حتى طلاب علمي قرايسو قبل حلقات keessatti gisee garii garii. نحن في مركز الأنصار درسناها عدة مرات للطلاب، وفي بعض الدورات أيضا أعطينا، لأنه حتى بعض علماء الصوفيات itti kennee qara'ee qanii tokko bira bulee deebinaani Ibnu Taymiyaa waan akkanatti udrii ulamaa maraaf udrii inni kennu seenuu nama kabarsiisu, nama bid'aa namatti hakamu. Seenaa jedha. Haqiiqatti Ibnu Taymiyaa yoo siiraa isaa munaasabaa kanaan dubbanne waan ajaa'ibaattu keessa jira. Ibnu Abdulhaadiin kitaab isaa darasaan isaa Al-Uquud Ad-Durriyya fi Manaaqib Ibnu Taymiyaa keessatti akka inni mukaalifa ofii, Ibnu Taymiyaan mukaalifa ofii itti ulfeessu, asraar isaanii yoo dubbatu qisasa lama sadii dubbatuun keenya daruuri. Ibnu Makhluuf jedhaniin qaadiin Maalikiyyoota namni Ibnu Taymiyaa hiisise qudaata. Qaadotatu itti farade. Warri meesalaalaan akkanaa kun jiru zamana san warri biyya bulchu qaadota. Qaadota Maalikiyyaatiif Shaafi'iyyaa Hanafiyyaa wal gahanii Hanaabilaan gara isaati. Bid'aa fidanii mangistiin akka hiisisan munaadaraa gatanii osoo hin injifatin sijnii seensisan. Booda sanii namni sijnii isa seense kun mootiin sun mootiin biraa ka isa injifatu isa kana injifatee Ibnu Taymiyaa sijnii baasee, yoo Ibnu Taymiyaan itti kalaahe ka'ee akka biraa itti taqabbalee harka qabatee ni deemee ni achi teessisee, jarattii qaadotaa tana ka si kafarsiiftee akkan bid'aa si gootee si ajjeesuuf kaate kana jara dalaalaati, itti ati fatwa wayii naa kenni, jarattii tana hin finnaa'een. Ibnu Taymiyaan jarattii akkana si goote kana jennaan, Ibnu Taymiyaa maadaa qaala lahu haa'ulaa'i ziinatu mulki, biyyummaan teetuu ifaan isiin qabdu, nuurri isiin qabdu jara kana. Jarri ulamaa'ni biyyi bareeddeen kee kana jara kana yoo fixxe biyyi tee beeyta nuura keessaa deema, ulamaa deema, jara kana fixuun qabdu, jarri hin khaxa'ani, an afii gatee fi atillee afii gatiif inni ta ofiitiif deema malee ta Ibnu Taymiyaati, anillee afii gatee fi atillee afii gatee. Qaalichi waan ta'uu qabaaree duraanuu isa sababatee Ibnu Taymiyaan jara fixuu eeda. Afaanu Ibnu Makhluuf maali'a? Haawalnaa an naqtula Ibnu Taymiyaa bikulli xurqi. Ibnu Taymiyaa ajjeesuuf karaa hagamiin badadaa turree'a. In aanjefne malee inni nurraa aanjeffateet nu ajjeesuu aanjeffateet afa anna. Hakadaa fi ahadi al-ayyaam gaafuma san hedduu sijnii bahe kana masjida suufiyyaa itti goree salaate qadii tokko zuhriin darasaan bira hin jirtu, nama gabaabaa wajjin deema. Masjida suufiyyaa itti goree salaannaan masjidni suufiyyootaa sun salaatni zuhrii geennaan gariin awaammi jaraa ka'anii waan beekanii xiqqoo kakkabalan Ibnu Taymiyaa tuttuman ni baasan masjida. Darasaa isaa bira bakkee biraa, darasaan isaa bakkee biraa jira. Yoo asraan kalaahu oduun faca'e. Warri darasaa isaa sun jaa'u ilayhi fi waqti asr faqaaluu alahu alayhi faqaaluu lahu, warra akkasii hojjete san nutti himii, sanaqtassu minhum wa naf'al wa naf'al jedhanii ijibbaachisan. Ibnu Taymiyaa nutti himi, aniin jara akkasi taayise ka ati si zollume san jennaan, Ibnu Taymiyaan ani afii gatee maal gootanii soyxanii, aan maaliif soyxanii, an afii gatee fi jara kana lakki ani ijibbaachifnaan, darasaan isaa kun maadaa qaala lahum beeyta afii gatuu bichaa miti, warri na tume kun na tumuu kanaaf sawaaba argatuun isaanii mala, gariin isaanii sawaabaayyuu Rabbi sawaabessuun hin malaa waan na tumaniif. Maal akkamitti akka deetta? Idan anta alaa dalaal hum ala alhaq yani laa hum ijtahaduu wa dhannuu annii mufsidun liddiin fayadhunnuun annii ufsidu ddiin fa hum yudaafi'uun an iddiin hasba fahmihim, diinaa balleessuuf namni kun deeme aniiti ijtihaada gatanii sawaab haa ijtihaadni isaanii sunillee khaxaa haa ta'u, laakiin isaan beektaa diina yaada isaaniitiin diina irraa deebisutti jiranii diina haqaa san itti fakkaate. Hada huwa safaa, qulqullinni afiin Ibnu Taymiyaan faa hojjetu. Gaaf tokko aduwwiin isaa du'ee. Ibn al-Qayyim oo kaza Ibn Abdulhaadi yaquul ka'ee itti seenee beeytaa ebaluun azaa si taayu sun du'e jennaan an gammachiifnaan naan lole. Lolee akkamitti du'a isaa gammadda'ee ka'aa haa deemnu'ee ka'ee nu qabatee seenee ijoollee isaa irratti ana isinii jira afii rabbi yoo waan rakkattan natti himtanii waan isin barbaaddan mara ana isinii taa'e isaa homaa waa tokko of hin sehinaa. Hakadhaa bihadhaa malakuu afii akkuma nabiichuu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi idhabuu fa antum xulaqaa warra makkaatiin jedhan falihadhaa anta nama si khallafu kana yaada biraatiin yaaduun qabdu bihadhaa isa kanaani hadha min aadaabi alkhilaaf bidaayatan hadha wa amma أضرار الخلاف ماذا يؤدي إذا خلافني وان إني أرقمسيسو اختلافها في تفرقني غرغرة اختلافني نمني أن يختلف في الرأي هذا قدر هنا في جنة لكن متى يكون تفرقا؟ Ikhtilaafni xabii'ii kun ka namni wal khallafuun ra'ayiin hin hafne kuni yookam mataa yatahawwalu ila tafarruq yookam tafarruqa tahaa jechuudha. Tafarruqa mujarrada ikhtilaafa ra'yiitiif namni tafarruqa hin ta'u. Wanni tafarruqa fidu asbaaba jira. Maali sun? Awwalan al-baghyu wal-zulm. Wal zollomuu fi walitti taruu fi aduwwii walitti ta'utu i'tidaa'atu tafarruqa fidaa jechuu. Kana Rabbi Qur'aana keessatti dubbate. Kaana annaasu ummatan waahidatan. Kaana annaasu ummatan waahidatan فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق إلى أن قال وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءهم الحق بغيا بينهم بغيا بينهم إذا وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه warruma kitaaba rabbi kenneeftu qur'aana kitaaba san keessatti wal didaa baghyan baynahum wal zollomuuf wal zolloma maqaa wal balleessaa maqaa walitti baasaa maqaa hin jirree wal waamaa faallaa walii hojjetaa haga danda'e mangistii bira deemee wal wanjalaa haga danda'e akka inni waan barsiifne taasisaa هذا البغي والاعتداء هو الذي يسبب الفرقة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم البينات بغيا بينهم يجو أهل الكتاب إن كيست ربي بكي دوتي دبتي بكي دوتي بغيا بينهم سبباني اختلاف إساني وأن اختلاف إساني أرقم سيسي بغيا بينهم ثم أسباب تفرق في الدرة من أسباب التفرق رد الحق الواضح حق ifa galaa tokko takabburan wa tanaafusan haqa gilxii taa'e deebisuu tokko summa mimmaa yuujid التفرق التنافس التنافس المناسب anatu sheekha tahaa anatu ganda kanatti sheekha tahuu qabaa jechuu eegasii alhasad summa shayaaxiin al-insi wal jinn shayaaxiin al-insi wal jinniini warra hedduu deemee walitti oofu jira sheekota kan sheeka kanaa fi sheeka kan walitti oofu jira jamaa'aa kanaa fi jamaa'aa kana kan walitti oofu jira shayaaxiin al-insi wal jinn akkuma beektan jarri duraan as ture suni ahbaasha yoo lubnaanii fidan hedduu teennatti maal argamsiisuuf shayaaxiin al-insi wal jinn al-adraar dararri sababaa kanaaf argamu maali dararri yoo namni wal khallafe argamu maali yoo jenne dararri nurratti argamu rabbi qur'aana keessatti argeesse yaa ayyuha alladhiina aamanu idhaa laqiitum fi'atan يا أيها الذين لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم ولا تنازعوا فتختلفوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم درر أرقموا ما هو هذه الآية الفشل وضعف القوة وسيطرة العدو وفساد ذات البين وظهور أعداء الإسلام ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Quwwaan keessan kanaan deemtii, aduwwiin isirratti seeyxanaa tahaa, ummanni duratti hin deemtuu, isa kanaa jechu. Fi'lan dararaan ikhtilaafaan argamu gudda. Misaalli wabilmisaal yattadihil haal. Masali Iiraaniin kun, biyyi Iiraanii kun biyya sunnaa ture. Biyya kutubu sittaan Bukhaariin jihaasanii.